Allahu akbar. Inna salaata tanhaa anil fahshaa'i wal munkar. Salaanni yoo dhugumaan qabaatte waan fofokkattuu salphinaatii fi waan jibbamtuu ajowwan agartee adda addaa irraa Rabbiin si tiksa yoo salaata qabaatte. Salaata qabaannaan hatta yoo diinii irraa waan garii jaahila taate, salaata qabaannaan hikmaa Rabbul Aalamiinaatu farsoo irraa si dhowwa jechuudha. Hikmaa Rabbul Aalamiinaatu hanna irraa si dhowwa jechuudha. Hin feetu, qalbiin kee hin dandeessu jechuudha. Maaliif? Salaata dhugaa qalbii keessaa qabda jechuudha. Qad aflaha, dhugumaan milkaa'ee jira. Almu'minuun, warri mu'minoota ta'anii aqiidaa tolfatan maal hojjetan eegasii? Alladhiina hum fi salaatihim khaashi'uun, warra salaata isaanii keessa dhugumaan Rabbiif gad of qabee dhaabbate sanii bar, waan salaanni taate beeku sanii bar jaa Rabbiin. Abadan lamuu deebitee salphattu jechuu yoo salaata qabaate. الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على النبي المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين أما بعد. Obboleeyyan khayriidha bakka jirtan hundattuu, eegasii egaa waa'ee aqiidaan namaa toluuni, yoo aqiidaan namaa qajeelee tole ibaadaan namaallee toltii jenneeti waa'ee aqiidaa irraa dubbannee dabarre. Waa'ee hojiin qalbiin agartee jabeeffachuu qabu dubbannee dabarre. Amma gara qaamaatti as deebinee jechuu. Edaa dubbiinuu gartee jireenyi ilma namaa gariin qaamumaan jiraachuu, nyaatee dhugee dalagatee gallaan bas khalaas ma'a salaama, waa takka hirriba malee wanni hafe hin jiru. Akkana miti dubbiin. Hayaatul qalbi waan jedhantu jira. Jireenya qalbiiti. Jireenya qalbiitirraa qaamni kun jiraachuun qiimaa godhata. Gaafa gartanii qalbiin tantee du'e jechuu, jireenya kan keetiif, gabbina kan keetiif, mangistummaa kan keetiif, beekuma keetiif, qabeenya kan kee boollatti naqi. Maaliif? Foonuma gartanii bineensa qabriitii guddisaa jirta, foonuma gartanii azaaba Rabbiitii gabbisaa jirta malee jireenyi hayaata kan keetii waa takka faayidaa hin qabdu jechuudha. Dukkana jechuu fuuldurri isaa. Kanaaf namni qalbiin jiraate jireenya gartanii qaamaa Rabbi isaa dabala, isaaf kenna, isaaf tolcha, aakhiraa isaallee isaaf tolcha jechuudha. Kanaaf wanni qalbii jireessu aqiidaa gaariidha jennee darsii dabarte keessatti dubbanne. Eegasii ammoo yoo qalbiin jiraatte ibaadaa akkamiitu qaama jireessuu qaba? Ulfina gartanii qaama kanaa, kabajaa qaama kan keetii, zaata kan keetii, uumaa kan keetii, waan si keessaa maddu santu sirra mul'achuu qaba jechaatu gartee har'a darsii keenya jechuudha. Walidhaalika inna al-ibaadaat allati shuri'at fil islaami, ibaadaan islaamummaa keessatti gartanii karaa nuu godhamte, wa'tubirat arkaanan fil iimaani, iimaana keessatti utubaa gartee jiruuti jennee lakkooyne sun bar aadaa ilmi namaa irra dhalatee miti, ibaadaa Rabbul Aalamiinaan gabbuuse malee jechuudha. Aadaa yoo feete namatu tumata, namatu murata, gaaddisa teessee muratta, gaaddisa teessee cabsita, jirjiirratta. Laakiin waan Rabbul Aalamiinaan kenne ibaadaan sun hin jirjiiramtu jechuudha. Harakaatun laa ma'naa lahaa miti jechuudha. Kullan ka kulli al-faraa'id alladhi lazima alzama al-islaamu biha, ka islaamummaan itti si dirqe sun, ka Rabbiin kan kee itti si waame sun hayaata diinii fi duniyaati, hayaata jireenyaatiif du'aati, hayaata jannataati insha Allahu ta'aalaa jechu. Kanaaf agartanii Qur'aanni gartanii Rabbii keenyaa, sunnaan Rasuula keenyaa yakshifaani biwuduuh an haadhihi alhaqaa'iq. Hayaanni nuti irra jiraachuu qabnu hayaata gartanii seeraa fi agartanii seenaa gaarii irra jiraachuuti malee aadaa fi amala gartanii namni qopheeffatee miti jechuu Qur'aanni nuu mul'isa. Fassalaatu mathalan. Mee salaata haa fudhannu fakkeenyaaf. Salaanni gartee Rabbiin keenya Qur'aana keessatti inna salaata kaanat alal mu'miniina kitaaban mawquutaa. Salaanni gartee mu'mina irratti yeroo murtaa'ee dirqamaa tokkotu jira jedhee Rabbiin nuu hime sun fakkeenyi isaa maal fakkaata? Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa ibaadaa kana keessa qooda gaarii akka Rabbi nuu kaa'e mee fakkeenya salaataa kanaa fudhannu. Akka salaanni kun shari'aadhaa fi jireenya dhugaa taate, akka gartanii inni ibaadaa fi aakhiraadhaaf jiruu gaarii sii taate, ulfina gartee diiniif duniyaa isiin sii taate, salaata kana irratti fakkeenya fudhanna jechuudha. Akka isiin aadaa hin ta'in. Osoo sila aadaa taate, aadaa kan kee gooteetuma biraa deemta, san booda wanni ati eeggattu hin jiru. Laakiin yoo ati aadaa miti ibaadaa Rabbiif gootu taate, salaanni maal siin jee? Aqimis salaata, salaata kan kee dhaabi. Inna salaata, yoo salaata dhaabdee seera isaa guuttee jiraachifte salaata kan kee, maal jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala? Tanha anil fahshaa'i wal munkar. Waan agartanii fokkataa, waan agartanii ajaa taate hunda, waan babbadduu taate hunda Rabbiin kan kee subhaanahu wa ta'ala agartanii. Irraa si dhowwa jechuudha. Wanni salaanni gartanii irraa nama dhowwu waan fofokkataa fi waan haala gartee jibbamaa, almunkar jechuun jibbamaa, haala gartee jibbamaa fi waan jechootaa fi hojiidhaan fokkataa ta'e irraa si dhowwiti. Bakka kanatti wanni an yaadadhu, nama tokko gaafa dur Quraana qaraanu baadiyaatti, waggaa 35 arrana fakkaataa yoo xinnaate, nama gaarii, nama jabaa, abbaa qabeenyaa jedhama, ganda keenya qubataa. Yoo magaalaa dhaynee magaalaa gallu, nama namni bar yeroo biraa nagaa gaafachuullee sodaata. Bar ajaa'iba Rabbiin ija keetiin si agarsiisu jechuudha. Uggu kana innilleen xiqqoo gaa aadaa baadiyaa keenya durii waggaa 30 40 irra waan jirtu hin beektanii, bisaan xiqqoo booruu san fudhateeti, bisaanittii booruu hin beektaniimi. Baga Rabbi sin agarsiisini, gurrumaan dhageettan malee silaafuu takkaan agarre sinuuti. Akkasumatti bisaanittii booruu kaan fudhateeti xiqqoo itti mi'ooftee ennaan agartee dammallee qabdise'a. Isii itti heddummeeffateetuma hoggunni gartanii galaa ka'e mataa raaftee beeyta. Mataa raaftee ennaan agartee mataa bichaa miti, garaallee itti dabaltee walumatti borciteeti gartee qiyaamaan buutee jennaan, amma dirqama gaa Rabbi sinaa kabaju, silaa isinittilleen haasa'u, amma gartanii ol deebi'e, wanni garaa keessa jiru gaddacha'e jechu. Gaddacha'ee jennaan laftillee marteeni hin kufee bar muka jalatti. Muka jalatti kufee jennaani haqqisaan illeen kunoo diddigni kan irra ciisu kana, sareen illee beektaa namaa wajjin gabaa dhaqxee gartee ce'aa galuu jirti. Isiin ammoo ajaa'iba Rabbiiti. Saayines ajaa'ibaa asirraa qabdi. Nama gartee kufee muka jala ciisu san irraa waa dhageessee jennaan itti gortee laaltee rizqii achitti argattee bar, subhaanallah. Sareen ammoo ajaa'iba Rabbii guddaa, bakka waa irraa liqimse galata deebisu malee biraan deemu. Subhaanallah. Namicha kaan agartanii waan godhe itti godheeti agartee achirraa wanni ajaa fokkataa badii san irraa qulqulleesseeti jechuu. Eegasii gartee ol qabee, miila ol qabee, funyaan irra fincaanee akkasi bira dabre jechuu sareen. Allahu akbar. Inna salaata tanhaa anil fahshaa'i wal munkar. Salaanni yoo dhugumaan qabaatte waan fofokkattuu salphinaatii fi waan jibbamtuu ajowwan agartee adda addaa irraa Rabbiin si tiksa yoo salaata qabaatte. Salaata qabaannaan, hatta yoo diinii irraa waan garii jaahila taate, salaata qabaannaan hikmaa Rabbul aalamiinaatu farsoo irraa si dhowwa jechuudha. Hikmaa Rabbul aalamiinaatu hanna irraa si dhowwa jechuudha. Hin feetu, qalbiin kee hin dandeessu jechuudha. Maaliif? Salaata dhugaa qalbii keessaa qabda jechuudha. Kanaaf agartanii duuba Rabbiin qad aflahaa, dhugumaan milkaa'ee jira. Almu'minuun, warri mu'minoota ta'anii aqiidaa tolfatan maal hojjetan eegasii? Alladhiina hum fi salaatihim khaashi'uun, warra salaata isaanii keessa dhugumaan Rabbiif gad of qabee dhaabbate sanii bar, waan salaanni taate beeku sanii bar jaa Rabbiin. Abadan lamuu deebitee salphattu jechuu yoo salaata qabaatte. Idan ibaadaan akkanaa kun aadaa miti, Rabbul aalamiinaa biraa faayidaa duniyaatiif aakhiraa sii fuutee dhufte. Tayyib, akkasuma falibti'aadu anir razaa'ili, waan fokkataa irraa fagaachuun, wattaxiiri min suu'il qawli wa suu'il amali, yoo gartee waan fokkataa dubbiitii fi fokkattuu hojii irraa fagaatte, haadhaa huwa haqiiqatu salaa, salaanni kan kee dhugumaan haqiiqaadha jechuu achirra laalladhu. Asumattuu bara dubbii jira. Yoo salaata waqtii shanan salaattee kaatee bakka hin taanetti argamtee, aadaan si dhiisuu diddee, farsoo taatu, zinaa taatu, waan badii fokkattuu tan irraa ooluu hin dandeenye taate, salaanni kan kee eksii beekkadhu jechuudha. Salaata kee keessaa wamatu irratee jira. Kanaaf salaataan warra milkaahee fi salaataan warra salphate jira jennee dubbanne darsii dabarte keessatti. Warri salaataan milkaahe eenyu? Warra gartanii Rabbiin qad aflaha almu'minuuna jedhe sanii bara. Alladhiina hum fi salaatihim khaashi'uuna jedhe. Walladhiina hum anil lagwi mu'riduun. Taphaa fi maalayaanii irraa iyyuu fagoodha jedhe isaan. Yeroo iyyuu ittiin qabanu jeen aaqila faahima jechuudha. Faxina warra akkanaa jedha Rabbiin guddaan. Argite? Walladhiina hum li'amaanaatihim wa ahdihim raa'uun. Walladhiina hum lizzakaati faa'iluun. Warra ahdii eeggatu, warra zakaa ofirraa kafalu, warra gartanii badduu dubbiirraa fagaatu, warra gartanii akkanaa akkanaa jedhee faarsee faarsee Rabbiin suuratul mu'minuunaatti ulaa'ika humul waarisuun, warra dhugumaan dhaale jannata Rabbii firdawsii sana jedhe achiin ga'ee deebi'e. Haaya, warri salphate hoo? Fawaylun lilmusalliin, warri gartanii salaatu boolla ibiddaatiin salphatan jee. Maal yaa Rabbi, ibidda irraa baduuf, ibidda irraa fagaachuufu, ibidda irraa najaa bahuufu salaatanii maa salphatan jennaan, alladhiina hum an salaatihim saahuun, salaata gartanii yeroo tokko dagataa, yeroo tokko gilbit godhaa, yeroo tokko gartanii dirgim godhaa salaatan, ka gartanii yoo salaatanillee khushuu'a hin qabne, yoo salaatanillee arkaana isaa hin beeyne, yoo salaatanillee sharxii isaatiif seera isaa hin beeyne, salaata maali jee kun footokooppiidha jee Rabbiin guddaan. Alladhiina hum an salaatihim saahuun, alladhiina hum yuraa'uun, yoo isii salaatan sanaayyuu namni na arguu salaatanii je. Maa silaa namni ulaalaa jira miti, maal goonaa miti, kaanuma salaannaa jedhan. Namaa salaatee dhufu taa'uu jibbaniiti kaanii salaataa jira. Wa idhaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaala. Yoo salaataa ol ka'an hifataa of jibbaa ka'an jedhe. Zuhriin azaanameet osoo isaan ta'anii barcaa godhanuu asriin azaanamnaan saamuma salaannee kaanee qiyaamaan tamaal isin jedhe gartee tokko. Innaa lillaahi wa innaa ilaihi. Asrii dhaqqabdee gartee nagaan fayyaan nama meeqatu yedduu tan hospitaala seene, ati nagaan agartanii barcaa kan kee gubbaa teessee salaanni asrii si dhaqqabuun alhamdulillaahi jechuu ta'uu dhabeet qiyaamaa ta'e jechuudha. Salaata warra akkanaati ka fawaylun lil musalliin. Waylun ibiddi gartee jahannam wayli jedhan sun sabatteef jedhe warra salaanni isaanii akkana. Warra yoo salaatanillee of ifatan. Yoo salaatanillee seera siin guunne. Wayamna'uuna almaa'uun. Sifaata isaanii, amala isaanii sadaffaa je. Haala isaanii sadaffaa, warri salaanni isaanii akkasi bade hattaa marfeellee namaa kennuun qalbii isaanii hin gammachiisu jedhe. Ibidda namaa kennan, kibriita xiqqoo nama gaafatan. Yaani warra akkanaati warri salaataan salphate. Izan salaaninuu bakka lamatti nama baafti jechuudha. Yoo dhugumaan salaatte warra mirgaati, warra Rabbiin faarsisan taata, warra san Rabbiin nu haa godhu. Yoo ka ammoo gartee salaanni keenya footokooppiidhuma akkuma hizbiin agartee yaa'u kun salaatu taate, ka atin keessatti bilcheessitee gartee quban qabne taate, kasaaraan isii gurguddoodha, obboleeyyan iimaanaa. Idan kanaaf salaanni gartanii duuba isiinuu ibaadaan isiidhaa jechuu ka haqiiqaan isii qalbii tantee iimaana keessa keessee waan hamtuu cufa si jibbisiiftu tahuu qabdi. Irratti of haa laallu. Salaataatuma yoo waan biraa goone, nama salaataan jirreen ajaa'ibin ka ajaa'ibanuu sihiif anaaf sihi jechuu, yoo salaanni keenya hin qajeelle jechuu, obboleeyyan keenya. Wakadhaalika akkasuma yoo gartanii zakaa laalle, baaba zakaa keessatti yoo deebinullee, zakaan keenyalleen akkasuma ibaadaa gartee duniyaaf akhiraa si kabaju malee aadaa gartanii horii kan keerraa waa irrisuun bichaan itti fedhamee miti. Horiin tantee ni baha, laakiin dachaa Rabbi sii kenna. Miskiinaaf illee qallaba ta'a, akhiraatti illee jannata qabda. Hagam? Sadii jechuudha. Horii tantee khudh min amwaalihim sadaqatan tutahhiruhum jedha Rabbi. Mee fuudhi horii isaanii irraa 100 irraa gartanii kunoo lamaaf walakkaaf mee fuudhi waan xiqqoo tokko, akkasiin isaan xahartu. Akkasiin isaan qulqulleessitee isaaniif Rabbi jedduu nagaa gootu wama xiqqoo tokko irraa fuudhi jeen. Miskiinaaf illee qallaba haa taatu. Akhiraatti illee galata gartanii arga. Isiinuu hundee iimaana jahadii keessa jirtiimi. Zakaan gartee arkaana islaamummaa shanan keessa jirtiimi. Kanaafuu zakaan illee gartee kasi qulqulleessitu, watuzakkiihim bihaa, gama Rabbii si dhiyeessitee si xaharsitu malee barka horii kan kee irrisuu bichaan itti yaadamee miti. Fatanziifu nafsi, nafsii kan kee gartee qulqulleessuun, min ardaanin naqsi, irrina gartanii ma'asiyaatirraa, wattasaamii bilmujtamaci ilaa mustawaa anbalin huwa alxikmatu al'uulaa. Darajaa ol'aanaatii fi ummata qulqulluu, ummata milkaawa, ummata jiru tokko yoo ati taate, hikmaan dura zakaan sitti wajjabeefuu isii tana jechu. Wakadhalika shara'a al-islaamu as-sawma, soomallee wanni sitti gartanii faradameef, dirqama soomaa sirra kaa'ameefillee beelaa fi dheebuu fi nyaata babbareedduu irraa si fageessuu bichaa miti wanni itti niyyatame jechu. Isii tana Rabbii jecha obsiteeti aafiyaallee gartee khayriillee itti argattee, yaanii waan gartee addunyaadhaa fi aakhiraallee itti guuttatta. Ameerikaa keessatti Rabbiin nama na agarsiise. Nama Islaama hin ta'in, doktoora tokko, inni faranjiidha, soomana bultii 30 sooma Islaamaa wajji. Maaltu si dhibee guyyaa kana mara beelaan ooltaa jennaan, waan sooma keessatti argadhe, dawaa gartanii ani doktoora, dawaa ammallee duniyaa keessatti hin argamin kaan agartee dhukkuba isaa dawaa itti dhabe sooma keessatti argadhe hin dubbatin jedhe. Haaya, maali? Dhukkuba akka kolesteroolaa, dhukkuba gartee akka adda addaa, waan haala adda addaa gartanii nama keessa jiru, waan beela'uun kun gartee dawaa inni qabu ajaa'iban keessatti argee jedhee soomaa jira. Bara inni duniyaafuu soomaa jira bara. Ati ammoo adda isanillee fayyadattee aakhiraallee gartanii Rabbiin biraa baaburrayyaan hin argatta bara. Allahu akbar kabiira. Subhaanallah. Idan kun cufti isaatu jechuu akka Rasuulli keenya dubbate, man lam yadaa qawla zuuri. Namni gartanii dubbii kijibaa hin dhiisin, wal amala bihi, dubbii kijibaatti hojjechuullee namni hin dhiisin, falaysa lillaahi haajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharaaba. Rabbi haajaa irraan qabu agabuu ooluu kan kee, qooqa ooluu kan kee, beelaan ooluu kee Rabbi haajaa tokkollee irraan qabu jeen. Wanni soomni sitti murteeffameefi waan kanarraa si haa dhowwuufi, si haa xaharsuufi, qalbii kee xaharsee, arraba kan kee qulqulleessee si xaharsee, akkasitti gartanii khayrii akkanaa duniyaattillee argattee dhuga dubbataa taatee warra dhugaa dubbatu wajji dhaabattee guyyaa qiyaamaallee yaa ayyuha alladhiina aamanu ittaqullaha wa kuunuu ma'a as-saadiqiin, Rabbi sodaadhaa, warra dhugaa dubbatee wajji dhaabbadhaa jee Rabbiin. Akka guyyaa qiyaamaallee ulaa'ika alladhiina an'ama Allahu alayhim min annabiyyiina was-siddiiqiina wash-shuhadaa'i was-saalihiin, ufumaa gartanii kana faarsee ka'eeti wa hasuna ulaa'ika rafiiqaa, jara saniin saahiba tahuu waa tolte jaa Rabbul aalamiin. Idan obboleeyyan keenya, insha Allah, haala akkanaa kana irratti ibaadaan kun faayidaa duniyaa fi akhiraa tahuu isii kana irratti qalbii keenyatti haa qabannu. Nama ji'a soomanaa kana ji'a beelaa jedhee yaamu jira. Dubbiin akkasii miti, yaa obboleeyyan. Arrabattiidhuma tana haa tikfannu. Islaamummaan agartanii haala akkanaa kanaan nuu dhufe, warra irraa milkaa'u Rabbi nu haa godhu. Wajazaakumullahu kulla khayr. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakatuh.